Booranatti haa dhalannu Harargee, Wallaggatti haa dhalannu Shawaa, Arsiitti haa dhalannu Gujii, Iluu Abooritti haa dhalannu Jimmatti haa dhalannu iddoo dhaloota keenyaati malee eenyummaan keenya Oromoodha, Oromummaadha. Wallaalummaan gaafa sana daganne, doofummaan gaafa sana dagannedha. Sana dagannee qe'ee keenya keessatti, dallaa keenya keessatti gallee yaanna yoo taane warra diinaaf of saaxillee diigamuudhaaf warra of qopheessine taana. Amantaan keenya lubbuu keenyaaf malee foon keenyaaf miti. Ilmi namaa kamiyyuu Waaqa isa uume dhaaf ulfina qabaachuu amanuu qaba. Lubbuu isaaf jireenya kana boodas jireenya jira waan ta'eef. Akka ilma namaatti hanga lafa kanarra jiraannetti immoo akka ilma namaatti tokko taanee hojjechuutu qabnu, wal gargaarree kabajaaf ulfina keenya eeggachuu, eegsifachuutu qabnu. Amantaan nuti lubbuu keenyaaf itti amannu ilmaan Oromoo gidduutti garaagarummaa tokko uumuu danda'uun irra hin jiraatu. Kiristaanas haa ta'u Islaam, Islaamummaaf kiristaanummaan, waaqeffattummaan amantummaa keenya. Sanaa olitti hunda keenyaaf Oromummaan an hunda keenyaati. Kanaafuu dhugumaan nuti warri barannee wallaalaa taane, barannee wallaalaa taane yoon jedhu hamma saba keenyaaf fala hin finnetti, hamma saba keenyaaf furmaata hin finnetti beekaa miti nuti. Beekumsi jijjiirama fiduu waan ta'eef yoo saba kanaaf dhuguma mul'isuudhaaf, dhuguma ulfina itti uffisuudhaaf hojjenna yoo taane tokko taanee haa hojjennu. Akka dhuunfaatti nama kam waliin wal dhabdee hin qabu, lola hin qabu. Har'a garuu carraan nu ga'ee saba Oromoo fuuldura jirra, saba Oromoo fuuldura dhaabbannee jirra. Dirqamni akka lammummaatti, akka ilma Oromoo tokkootti ani qabu saba kanaaf, hiriyyoonni koo har'a saba kana, biyya kana hoogganaa jirru rakkoo bara dhibba meeqaa saba kanarra ture hiiknee fixna jennee miti. Hiiknee fixuus hin dandeenye. Hiiknee fixna jennee yoo yaadnes abjuudha. Garuu ammaan booda rakkoon kaleessaa, dararaan kaleessaa, cancalli kaleessaa saba kanatti akka inni hin deebine bu'uura cimaa, bu'uura diigamuu hin dandeenye kaa'uu dandeenya. Kanaafuu an amma naa galutti Oromoon saba isaaf hin yaadne jira jedhee hin yaadu. Akkitti yaadnutu rakkoo qaba malee. Walitti haa dhufnu, walitti haa deebinu, mataa walitti haa hiinu. Yoo sana goone karaan keenya fagoo miti. Wanti nu darbe baay'eedha. Carraan nu jala miliqe baay'eedha.